Harka fuunee kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii mastuutotaa tan hundi keessanuu kan biyya keessa jirtanis kan biyya hambaa keessa jirtanis nageenyi haraarri waaqayyoo isiniif haa baay'atu jecha nagaa jirtu nagaa gootan jira galata waaqayyoo. Har'as immoo viidiyoo biraatiin walitti deebineetoo dhufnee jirra. Akkasumas immoo viidiyoo har'a walitti deebinee dhufneeni akkasuma obboleettii keenya akka carraa ta'ee viidiyoo ishee dhaggeeffadhee ture. Tokkoffaa ani yeroon biyya kootii dhufuun karaatti baadhee dhufee akkasumas dammoo eegga deechees dammoo daa'ima ishee harkatti qabattee jirti. Kun dasitaa tokko namumti kamiyyumaa hin taane ilmoo argachuun baay'ee dasitaa tokko. Garuu warroonni garanaa karasitti haasa'uu isaanii miidiyaa kanarratti maaliif gisee baay'ee jechuudha. Nu warri shamarranii baay'ee nama dadhabdoodha ta'e jechuudha. Baay'ee dadhabna. Namoonni tokko tokko dammoo jajjaboon illee ni jira jechuudha. Maaliif ubboon tokko gaafa cabee osoo bishaan itti baattee deemtu gaafa urate bishaan sun keessaa yaa'ee darbaa malee ubboo san keessatti bishaan hin hafu. Garuu gaafa ubboo sanii warra hojii ogummaa qabu bira geechite boota qaawwaa sanii duuchite ni duuda jechuudha. Nullee warri shamarranii akkasi jechuudha. Gaafa jechoonni namaa garagaraa nutti dhaabbatee gaafa jechoonni namaa maaliif namni tokko kan da'ee ilmoo harkatti qabatee dhiisitu akkanattuyyuu lafattuyyuu taane gaafa maqaa keenya nu dhahanii baay'ee tokko nutti dhaga'ama jechuudha. Baay'isee maaliif nu warri shamarranii akka obboosan jechuudha. Yoo jechoonni namaa nutti baay'ate akkasumatti kufna. Akkuma obboon sun cabee qaawwa qabu sanitti qaawwa qabna. Gaafa dammoo nu deebisanis immoo akkasumatti deebina jechuudha nu warri shamarranii. Garuu immoo namoonni baay'een shamara taaniituyyuu shamaratti quba qabna jechuudha. Dhiiras taanii dhiiratti quba qabna. Anarra boroo maaltu gahaa, ijoollee kootirra maaltu gahaa, maalan ta'a jenne hin laallu jechuudha. Obboleettii keenya dhugaan baay'ee tokko natti dhaga'ame jechuudha. Nus dhallee dhala qabna, ilmoo qabna, ilmoon teenya boru waan ishiin taatu hin beeknu jechuudha. Maaliif nus kaleessa waan keessa dabarre nu'ii fi waaqayyo qofa beeka. Borus ijoolleen keenya waan isaan ta'an nu'ii fi waaqayyo bichaatu beeka. Fakkeenyaaf shamarri takka gaafa shamara namaatti fiifti quba qabje yoo ishiin intala shamaraatu da'uu baattee ilma dhiiraa bichaa deeche ilma dhiiraa ishii sanirra waa ga'uu danda'a. Ilma ijoollee ilmaa sanirra waa ga'uu danda'a jechuudha. Gaafa ilma dhiiratitti murteessine dammoo yoo nani dhiira hin da'e shamarran qofa bichaa gaafa hin qabaadhe yookaan intala tiyya sanirra ga'uu danda'a yookaan ijoollee tiyya sanirra ga'uu danda'a. Garuu yeroo baay'ee kana hin laallu jechuudha. Ani wanni jechuu barbaadeef illee miicayyoo kana irratti murteessuun duratti miicayyoon kun waan ishiin irratti rakkina ishiin keessa jirtu namoonni baay'een beekuu dhabuu danda'u yookaan as gaddadaa jiraachuu danda'u. Akka ishiin waan hunda dhoksitu namoonni hin goona. Maaliif nuyi ittuun warri Itoophiyaa baay'ee cakkaanidha jechuudha. Of bichaa bareechuudhaaf nama gadi qabuudhaaf anumarraa nu ka'e namarratti murteessina jechuudha. Kanas gochuu danda'u ta'a. Garuu miicayyoo kana guyyaa tokko dhugaan ba'ee miicayyoon kun onnattee kana caala harka namaa jalaa baate gaafa of taatee haasofte tokko yookiin wanni hundumtuu yoo sirraa'uu danda'a. Hagasitti garuu dhugaan hin murteessinaa jechuudha. Miicayyoo irrattis hin murteessinaa. Obboleewwan ishii gargaaraa jira san irratti illee hin murteessinaa. Maaliif gaafa namarratti faranne numatti deebi'eetu faradama jechuudha. Namatti faraduun duratti rakkinni maalidha? Bakka rakkina san beekuudhaan yaaduu qabna malee gaafa murteessine numatti deebi'ee ta'u murtaasiniin jechuu barbaade tananii. Maaliif jechoota kanarratti micoota sa'aatii kanatti micoota na bira dhaabbanne kan gargaaruu barbaadan maallaqaanis kan gargaaruu barbaadan maallaqaan gargaara, yaadanis kan gargaaruu barbaadan yaadan gargaara. Irra caalaa dammoo maallaqni bu'aan qabu. Maallaqni yootii namaa hin bitu jechuudha. Maallaqni humna namaaf hin ta'u jechuudha. Garuu jechi jechuudha. Jechi takka lafee si cabsiti. Jechi takka dammoo lafee si adaatti. Bakka kanatti jechuudha. Gaafa ati nama kufe tokko argite bira dabarte namni sun achumaan kufee hafa.
Gaafa garuu nama kufe san harka keessa raggaatee nama san ol kaaste namni sun lammata deebi'ee hin kufu. Kufuuyyuu hin ka'a. Eenyu abdatee nama san abdatee sitti fakkaateen waaqayyo abdatee ni ka'a jechuudha. Garuu immoo har'a gaafa hundi keenyayyuu irratti murteessineetuma irratti wannu jenne jechuudha. Bafusxo hin deebitu bakka sanitti. Cuuntun daa'ima kichuu daa'ima dhalattu nama biyya arabaa dhufuuyyuu maluuyyuu moti jechuudha. Harma haadha ishii jalaa nama baatee ala buluuyyuu moti jechuudha. Numaatiin keenya sa'aatii umurii ishiititti suuqii nu erganii haga nu gallutti ijoolleen mucaan koo maalli jalaa ta'inna laata jedhanii balbalarra dhaabbatanii nu eegu sa'aatii akkashii kanatti kan biyya arabaa nu erganiisi. Maaliif nu baaneetuyyuu tidaarii godhannee ijoollee godhannee gaafa biyya arabaa dhufnee ijoollee keenya jennee hojjennu kana maatiin keenya ijuma kaleessa nu laalasanii har'allee nu laalanii galgala ganam mucayyoon koo maal ta'itti laata akkamitti naa galti laata jedhanii nu eegu. Garuu yookaan haatiif abbaan ishii kana quba hin qaban ka didii yookiin giddiit isaan qabee micoota na biyya ambaa ergatanii garuu immoo ishii dammoo wanti kun gaafa ga'u ishiinis dammoo ni cabde. Caba kana keessa immoo nutu baasuu qaba jechuudha. Jechoota gaariidhaan aayizoo obboleettii koo aayizoo kan darbee jira. Ganna darbeef mana hin ijaaran kan dhufuuf mana ijaaru malee kan kaleessa darbee jira. Har'aaf boruuf akkamitti akka daa'ima keetti guddifattu akka daa'ima keetti guddifattee itti barsiifattee eebbisiifattee iddoo guddaa siif ga'u gochuudhaaf kaayyoo qabaadhu hin sodaatin ka'i jennee micoo kana bira haa dhaabbannu malee wantoota kaleessa darbe wantoota eeggadde darbe gaafa haasofne bafusum homaa hin gootaniif. Garuu gaafa bira dhaabbattanii aayizoo obboleettii keenya siif jirra nu uummanni Oromoo siif jirra nu hundi keenya siif jirra ani obboleessi koo siif jira ani obboleettiin koo siif jira gaafa jettanii bira dhaabbattan dhugaa wanna takka hin taatu jechuudha. Hin cimti kana caalaa cimtee daa'ima ishii guddifachuu didi maaltu beeku yookiin micoon tun akkaataa itti daa'ima isheetti daa'ibbaree jijjiirtu beekuu dhabuu dandeessi. Akkaataa itti daa'ima qabatanii beekuu dhabuu dandeessi. Akkaataa itti daa'ima guddisanii beekuu dhabuu dandeessu. Kana barsiisaa kana itti himaa malee irratti murteessuudhaaf yookiin wantoota biraatiidhaan hin deeminaa sinin jechuu jaaladha. Jechoota ani jedhe kana keessatti dogongora yoo qabaadhe dhiifama naaf godha. Maaliif dhaleen qabaa garaan dhalaa yookiin garaan ilmoo wanta na didee kan kana muluu haasa'e jechuudha. Silazza murteessuun duratti ishirratti murteessuun duratti yookiin namoota ishii bira jira san irratti murteessuun duratti rakkina micoo kana keessatti hubadhaatu namoota ishiin bira jirtu kana akkuma gootan godhaatu micoon kun akka biyya ishiitti deebitu yookaan akka waan wayiitirra geechu godhaa. Sinin jechuu jaaladha. Viidiyoo kana laayikii sheerii koomentii gochuun dagatinaa haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja nagaarra naa oola.